bariina baasaadha. Hundaa'uun waan jirtuuf murtoo sirraatii eeganna. Abdii osoo hin kutin dachii kanarra ijjanna. Malee akka namaa taphannee jiraachuu hin dandeenye si jalatti gooftaa kan biraaf jilbeeffannee gad teenye. Osuma gurra qabnu kan gurraan hin dhageenye kalaqa uumaa qixaalee lafa nuumtee osoo geenye. Si jala jirra martuu ija kee jalaa sorii adda baasi. Kan si jalaa dhokate hin jiru ati kumaa gootaa baasi. Komii dhabee miti dhaloonni adoolee mirri dubbii isaa wanneen isaa meelcamee cilaattee keessi birri isaa dubbiin qaqaa'ee walakkaa hundee firri isaa kan dhugaa isaa hubatu si malee hin jiru firri isaa abiddaaf cabbii meeqa obseen sirraa fi kutee beeku dhugaa na jalaa dhokate iftaan naa dhufaan eegu situ naaf jira jedheen obsee kiyyoo bara bobaa dhufama booree bara kumaa naaf deebiftaan kan koosobaa Yoman argate deebii kana kaakilee koo duruu booree yoo hin baasin miti jiraadhee duuyyuu natti furu kunoo kaa ergesi. Hacee gogoota koo osoo jennuu hidhii qundee dhugaa keessin arganne kunoo waggaa lama guunne waanjoo ati cabsaa jette nuti ofirratti goomsinee afaan bineensaas firaanne nuuf duuba deebinee tokkummaa dhidhaamte dagallee gargar facaane karri keenya ulaa sagaltii nafisa abbaa taane waan ati nuuf jette raawwateera marti isaantu akka gooloo bubbisa arbee warra gumaa waliin nyaatu kanatu waadeen ajjallise nyaatee lafee gosoroore sinitti rachuuf maniyyaaf malee miti sinitti kooree akkam jettu adaraa dhaloonni eebuu bara booree garuu bitteen barbaree qaballee qaara irratti tuffanna yoo keessi keenya nagaa ta'e akkam jettu wal gaafanna dubbii keessa kootii burqu walaloo koo dammaan qabee waan jiru hundumaa keessan jirtu jechuu dadhabee dhaloonni eebuu booree gamaa fi gamanattuu ilmaan siikoo fi maddoo kaabaatii babaadiyattuu ammaan dachee kanaa nagaa keessanii akkam jirtu isin utubaa dugda koo qayyaaddoo irraa kaasu rookeettii bara booree koo kan dacheen samii raasu mataa koo qabadhee dhaabbadhee isinii koona goota akka keessan malee dameessan qabne yoona kan gideessaan kiyyoo lidhee oliif gadi butee gangalchu jechuun kukummii jeessi dhiirris goota kadhantu egaa gootana dhangalchilee qonneetti daakkannu goota tooraan dhangalchilee roorisaa fi wayii daakkannu dhufee halkan rooba jedhee shokokkii gurra laallu ibiddaaf cabbii beeka dabarree dachiirraa caggine bara osoo ilaaluu namni fuulletti wal hin argine bubbee bakakkaan illee bantiirraa yoo bubbisu dhaloota ergoon dhufe iyyaadinaan bubbisu dubbiin ibsachuu baadhullee dhaamsa koo isa dhumaa araaramni kan biraatti hojjetee warra mana kumaa waliin bukeessuu miti yaadu fuula neekin tasumaa dhaloonni hirkuu baatu jarana illitu mana kumaa sorooree abbaan koo du'ee yaadaan harkattu hanga lubbuun jirutti bara booree dhiiganan baasa booree dhagumaa kee kallattii hundattu madootti nambisu wonee sabaa gadaamessa guddattu anis nan eega hirbuu kee akka dhugaa kee balfine akka garaan ilmoo keetii boru natti hin gattine summiin jireenee nadhee dhimma kukaraa koo irraa jooree alaa dhufaa natti roorisu gooftaanaaf ta'ee bara booree atis garuu mee hacee garaa nutti jabaattee nurraati gargar baate si dhabuudha naqee hedduutu maraate lapheen keenyas kinoo gaddaan liqimfamee achi buuteen isaa hedduutu dhabame dachee oromiyaa irra gadda gurraacha keessee qabsoon nagaa jettee osoo boqotin teessee gaddaaf gadadoof laatti garaa haadha si deessee maaliif deemte hacee bookee masaraa du'aa kaayyoo qeerroo qarree taasiftee abdii gu'aa yaaddatu deemtee laatantarii magarsaa barii boo'i garaa jaagamaatu dhufee si waame tarii atoo garaa kee guutuu saba kee kuftee kaadhaa maal taatee jajjartee eebbisaa moo yaaddee laataa moosumaa yoo tuqootu na laalisiin jedhee onnee kee jabduu sana ija isaan arguu fedhee mee dubbadhu goota koo maal muufattee godhaattee lammii keetti osoo hin kan du'a jala hante dura too diina keetiif hin ergiftu nyaara kee mee garaa maaliin dhiiftee fi weelluuf hin kitaara kee akkamiin dhiiftee deemtee jirtuu saba kee sana isa roorroo wareersee lammiitti ijaarte mana atoo daba hin hojjenne sabaaf qabsoo mammaakte dhugaa ifatti baasuuf gola seenaa marmaakte dhiiraan boombi qilchite hacee koodee jaagamaa obbiraa si dhabuun akkamittiin yaadamaa barsiisaa seenaa sirrii diigduu seenaa arrumee geeraraa gaafa xiqqii dhiira gaafa barkumee kan gariin garaa jiree nooran karaa dhidheessaa maal taateree hacee koo yaa jaaluu hundeessaa qacee koo rasaasa gootu tokkaa tokka xiyyitii ana nyaatu dhiira koo dhiirittii gaafa xiqqii hacee koo hacaaluu koo tokkittii qixxee gumaa ni duutee reenu jalaa duuti kan kee dhugumaa
Sinya tere saroni dubinda te kwaki jira kan ke male lutone ne dwaki milioni jatamni odo jiru ke ubandra za wanda me kadiri ke dubbi ke sena ka tika dubbi ga bade gadda kala ke ne tab tika lape ke ne zugada mate le dubbi ke malik kile sigata duka dupatte male duka ija ummata annano bafte male lape bari boxite sena ur bafte male sena bari boxite ye rasa dudda gutte male ro ga nama be mali bi aje ko mali sitti adama gaafa gaarii na dawaa gaafa maqaleessanii dhumni itti farda keenya ni beeku bareessanii jettee geeratte malee geerarsa gaafa yaaddoo iciitii eegde malee fakkaatti adamsaaddoo jedhee boo sabni kee toora tooraan hin eegre ana nyaatu haadhoo kichuun diriire rasaasni daadhii galaan kan eebbisaa qalatte ana nyaatu hacee koo sinissi dabalatte lubbuu bili qabaatu maafan gola naannaa saba koffannee du'ee taaddasaa birruu ta'a. Jettee turte hacee koo kaayyoo kongal mangaa eegaa saba kee duute qiloo anuu ragaa siibaa anuu beeka gooka kee akka deemne asaasaa sitti baay'annaa malee gartuu noomaa rasaasaa atoo hidhattu marga kee nan si beeka dhiira koo eessaafin dhuree akka kee hacee koo sibiila koo anis qaxalee keessanii sanyiin birruu galataa rabbi na haa godhu nama gumaa baasu gumaa gootaa galatooma